Haqni lilqalbi, qalbiin ilma namaa, wa hayaatun lirruux, ruuhi ilma namaatiif jireenya. Qalbiin ilma namaa zikriidhaan jira. Qaamni wanni inni jiraatuun, jismiin ilma namaa wanni jiraatuun nyaataa fi dhugaatiidhaan. Qalbiin zikrii hin qabne, ta Qur'aana qaraane, wallaahi. A'uudhu bikalimaati llaahi taamma min sharri maa khalaq. Kana jaadeen yookaan eegumaan bakka sana qubadheen, eegumaan bakka sana qubadheen, akkasumatti afaan biyya tanaa wallaahi jijjiirame, haja tanaa sirraa hafee quba qabaadhu. Ka sheyxaana irra mo'uu fedhe zikrii haa heddummeessu. Abadan wannummaan takka illee isin darartu jedhu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة المحمودة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين. Obboleeyyan keenya, wali dachaanee jira. Fadlii zikriidhaa akkuma dubbachaa turetti, hayaatun lilqalbi, qalbiin ilma namaatiif jiruudha. Wa hayaatun lirruux, ruuhi ilma namaatiif jireenya. Qalbiin ilma namaa zikriidhaan jiraatti. Ammoo qaamni wanni inni jiraatuun, jismiin ilma namaa wanni jiraatuun nyaataa fi dhugaatiidhaan jiraata. Qalbiin zikrii hin qabne, ta Quraana qaraane, wallaahi addunyatti illee aakiratti illee hongoytuudha quba qabaadhu. Obboleessa yoo obboleetti tiyya. Rabbi subhaanahu wa ta'aala, man zakaranii fi mala'in, namtichaan jam'aa hedduu keessatti na dubbate, zakartu fi mala'in khayrin minhu, jama'aa isarra caalu khayri heddummaatan. Almalaa'ikatul kiraamul barara laa ya'suuna Allaha maa amarahum, warra Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waggoota kallee kallafne san isaan biratti isaan dubbadha jedhe. Bara ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, wallaahi ani toobbaa gara Rabbii kiyyaan hin deebi'a aksara min mi'ati, guyyaa tokko keessatti 100 oliin gara Rabbii kiyyaa toobbaa deebi'a jedha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam osoo halkan dhaabbatee Rabbi zakaruu miilli isaa lamaan dhodhoote. Kana ayyu Aishaa radiyallahu ta'ala anha, yaa ergamaa Rabbii, qad ghafara Allahu laka maa taqaddama wa maa ta'akhkhar. Rabbi waan dabree fi waan dhufuus si dhiisee jira. Maaf akkana cinqamtee miilli si dhodhooti jennaan, bar afalaa akuunu abdan shakuuran, ani warra Rabbii kiyyaa galata galchuudhaa ta'uun barbaadu yaa Rasuula alayhi salaatu wassalaam. Ati yaa ka halkan guutuu rafaa bultu, ani yaa ka halkan guutuu rafaa bulu, kanii fi duba didii teenya nu araaramee fi nu araaramamne addaan hin beeyne, jannata nu galche moo azaaba nu galchaa kaniif addaan hin beeyne, akkam ta'uudhaaf jiraanna? Mee akkam ta'uudhaaf deemna? Kun gaafii nutti ta'uura qabdi, obboleeyyan kiyya, obboleettii tiyya, kuni gaafii nutti ta'uura qabdi. Duuba mawduu'a keenya irratti hoggaanii fidachaano, بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر، maqaa Rabbiitiin jammara namtichaan jee. الذي لا يضر مع اسمه شيء، kawanni takkallee yoo maqaa isaa dubbatan naman dararre. وهو السميع البصير، Rabbiin kee dhagayaadha, argaadha. Namtichaan kalima takkittii tana jee kafataa, wallaahi waa hundarraa isaaf geessii, hamtuu hundarraa isaaf geessii jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Akkasumatti zikrii biraa waan isinin himu, أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Bootaa tokko qo'achuudhaaf deemtu yookaan hoggaaniif taa'uudhaaf deemtu, namtichaan أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق jee marra sadi namtichaan jee, لم يصبه شيء في ذلك الموضع حتى يرتحل منه، hanga bakka sanii fi takkatti hamtuun takkalleen isan xuyxuu jedha Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Obsuma takka hoggaaniif teessu. Ani eegumaan mana kana jaareen yookaan eegumaan bakka sana qubadheen jireenyi na bade, eegumaan bakka sana qubadheen akkasumatti afaan biyya tanaa wallaale, jireenyi na jijjiirame ka jettu kalimaa tanaa sirraa hafee quba qabaadhu. Laal, inna shayxaana, shayxaanni ilma namaa kun, yajrii majra dami, dhiiga bakka dhiigni deemu deemaa jira. Rasuula alayhi salaatu wassalaam ilma namaa kana bakka dhiigni deemu deemaa jiran. Innahu aduwwun lakum fastaqizuuhu aduwwa, shayxaanni kun adawwii teessanii, fattaqizuuhu aduwwan, isiniis adawwii godhadhaa jedhan. Namtichaan shayxaana adawwii godhachuu fedhe, ka shayxaana irra moo'uu fedhe, zikrii haa heddummeessu. Namtichaan zikrii heddummeessu abadan wannummaan akka deemu isin darartu jedhan. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Namtichaan isii tana ganamaa fi galgalaas marra 7 jee. Laal, isii tana namtichaan marra 7 ganamaa fi galgala jee, lam yusibuhu shay'un, wanni takka illee namtuu irraa isan xuyxuu jaa Rasuula alayhi salaatu wasalaam. Kafataahu min kulli shay'in, hamtuu hundarraa isaaf geessi, qalbii isaa ni jiraachisa jedha. Akkasumatti zikriin biraa haniif Rabbi Rasuula alayhi salaatu wasalaam hadiisa isaanii keessatti dubbatan. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك أنك أنت الله لا إله إلا أنت. Namtichaan zikrii tana jee isiniif irra deebi'a. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت. Namtichaa zikrii takkittii tana jee, wallaahi waan guyyaa kana keessa jiruu fi waan halkan kana keessa jiru, waan Rabbiin isirraa barbaadu geessee jira jira Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Waan Rabbi isirraa barbaadu geessee jira jedhan. Waan guyyaa kana keessa jiru, waan halkan kana keessa jiru, waan Rabbi isirraa barbaadu, humna isaa hundarraa waan Rabbiin barbaadu, sadaqaa Rabbiin isirraa barbaadu, waa hundaa'u geessee jira jedhan. Akkasumatti namtichaan gabran barbaadu yookaan kuuliin barbaadu, ani matuma qijjaaniin yoo dachii dalagees akka nama 30 dalageetti dalaguu barbaada. Yooniifiin naggadees akka namni 10 wajjin nagadeetti nagaduu barbaada namtichaan ta'e. Rasuula alayhi salaatu wassalaam Ayyu Faaximaan isi dhuftee, Faaximaa nama Nabi Muhammad radiyallahu anha namayyuu ni beektan jeetii yaada. Duuba Faaximaan itti dhuftee, "Yaa ergamaa Rabbii, ani osoo riiqoo isaa daakuu harkina urate, mee gabra takka naa kannee," jetteen. "Yaa Faaximaa too, mee na dhaga'i," jeen, "waan gabra caaluun siif hima." "Wanni gabra caalu maali, yaa ergamaa koo?" jennaan, duuba wanni gabra caalu, wanni gabra sii dalaguurra caalu, ogguma raftu "Subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhaanallah walhamdulillah wallahu akbar."